Sichi karaa koorraa. Darbatami si haa darbatu. Maal ati dhiira miti maal dhiirri akkas godhatu? Wal lamna kana bari. Sanaa itti aanaan obboleettii kee moo? Ollaan isin dhaggeeffatu badaama jaalala keessan gammada seetanii maa waan isiniin galu isiniif. Sirriidha. Sirriidhaa? Maaltu sirriidha shumbure? Maanni jaalalichi kan kee kun abidda qaba moo gurbaa? Nuyi isa abbaa kee wal jaallannee maa wal fuunee kunoo amma irraatti wajjin jirra. Gamme maal ati akkas of dhiphistu? Maal ati dhiira miti maal dhiirri akkas godhatu? Maal ati dubartiin iyyuu akka hin godhattu? Waan akkana godhadhuuf ati hin beektu dhiisi. Na dhoosite malee ishee magaggala gaggaltanii kudhan wal ilaaltanii miti anuu shakkeera soluma. Sanaatti akka godhatta taanaan immoo itti nama miti. Jecha isaa amma jette kana hin jette taanaan wal lamna kana bari. Sanaatti aanaan obboleettii kee moo? Waan ishee odoo hin beekin callistee hin haasa'iin eenyu akka taate hin beekne. Gara akkamii akka ishiin qabdu hin barre waan ta'eef callistee hin haasa'iin. Hin beektus immoo waan akkasii kanaati. Anollee iyyuu dhiiseera gamme. Anuu sitti hin dubbadhu waa'ee ishee anuu dubbachuu hin kaane amma isa dhiisiiti ka'ii ol galla. Eessatti hin galu? Kaa'iin siin jedhe gamme. Ganna lakkisiin jedhee mani. Yoom wal argitanii moo yoom wal loluu jalqabdan? Wal lolaan jirru madaada. Maal reen isin erga silaa iyyitanii numa dhagaa sagalee keessan ollaan isin dhaggeeffatu badaama jaalala keessan gammada seetanii maa waan isiniin galu isiniif. Gamme gurbaa intala sanaaf itti amma har'aatti akka kana taataati. Ammoo garaa kee irraan kutannee gurbaa. Harme waa tokko sitti hima anan kanaan dura si dhoskaa tures ani shumburee dhabee jiraachuu hin danda'u tasuma saayyuu tasuma kana baruu qabda jaluma murte anaaf ishee waan baay'eedha anaaf ishee gidduutti waan ati rakkattee fi waan abbaan kiyyaaf waan abbaan isaanii warri isaanii rakkatan iyyuu hin ga'a kanaa booddeen ishii dhabee jiraachuu hin danda'u akka waan biraarra buutu hin barbaadu. Wayi dalago. Abjuu moo hirriba keessa jirta moo gurbaa amma choofte laata? Eh? Kana dura hin barbaadu karaa isheen ba'u lammaffaa abbaan koo sababii isheetti waan meeqa irra bu'eera. Ati sababii isheen biyyaa baatee reeffa kee dhabeen ture. Eh? Kana booddee ani lafa gaaddidduu ishee ga'u hin ga'u jettee afaan keen dubbatte. Har'a immoo maaltu ta'e? Si sodaachaan ture baay'ee amma immoo ani shumburee dhiisee jiraachuu hin danda'u. Jaallus jibbis shumbureen kanuma koo tarme. Kan hin taane taanaan immoo biyya kanaan sinii ba'a. Yommuu sinitti tola. Gamme ati immoo biyya isa kamii baate? Anuu biyya keenya dhiisee inni biyya keessan dhufe ati immoo isa kam biyya isa kam natti agaama biyyaa baate? Callis ati jimaatti. Waan beektu waan tokko iyyuu hin qabdu. Odoo seenaa keenya beekte akkasitti naasoftu ture. Tokkoffaa immoo waa'ee jaalalaa waan beektu hin jiru waan ta'eef callisi. Maanni jaalalichi kan kee kun abidda qaba moo gurbaa? Nuyi isa abbaa kee wal jaallannee maa wal fuunee kunoo amma irraatti wajjin jirra. Haadha ishee kamtu gaarii dhala isheef jibbaa ani siin jibbee ammatu gaarii ta'e adeemsi kee kun. Amma lubbuu kee dhabdutti amma amma karaa baatee galtu si eeggatan itti keenya yoo dabarre utuu gaarii ta'e ani nan jibbee dhala koo akkas intala kana fuudhu. Ishee malee namni hin jiru lafar. Egaa kana booddee ofirraa kutee gateera waa'ee kee jiraattee duutee dhimma keetiin erga filannoo kee ta'e. Eeyyee arraan sitti madhuma isaa. Anis kana booda gammee irraa garaa kutadheera akkas taanaan. Anis waan adaadaan filatte filannoo godha bakka. Ati immoo waa'ee kiyya maal beektaa garaa narraa kutatte? Odoo waa'ee isaan beekin ati immoo nuun jedhin mee. Ati immoo harme abbaa tola isaatiif jetteeti miti wanti kamiyyuu haa ta'u gaafa wanti tokko keessa gale jaalatanii miti kan isaan araaraman. Murtoo mataa kiyyaa fudhadheenan immoo intala kana du'a jalaa baraara. Gaafa ati waan tokko keessa galtee araaramu maarree qonnaa si qochisiifata. Ilaa hojjetaa mana isaa godhee qonnaa si qochisiifata malee immoo intala koo fuudhee si kabaja sitti hin fakkaatin abbaan tola isaa. Hin argita kana immoo tu hin machoofte haati koo naan jedhe yoo kun soba ta'e. Dhiis harme haa ta'u nan qotaaf. Nan qotaaf jedhaa kun abbaa keef immoo qottee yoom kufte gurbaa? Abbiyyuu maaliif ree kun garbummaa isaa dhaxxa'uuti. Hojjetaa isaa ta'uu dhaxxa ashkarummaa. Nan qotaaf naan jala sayyuun saalfatu ija shaboon dhiqatee. Gammeeti garuu maadha gara jabummaan akkasii. Kun dhuguma ashkarummaadha malee soddummaa miti. Gurbaa akkasitti na ilaalin mucaa. Waasti godhan malee jaallattee mini. Maanni harme ija hoo ta'e immoo sinumarraan dhaladhe maanni maaf akkas naan jettu. Kan eessatti ba'a jedhanii maaloo daagujjaatti ba'a jedhanii ilma koo. Lafan si eeggadheen si dhabee maalan godha bulchaattii tokko immoo kan kana hundumaa qabuyyuu. Kaam isheen bulchaan kun immoo yaadaadha. Nama sitti fakkaatte geerriin kun. Maa inni gamme walirratti jaallattanii inni takka jibbitu immoo. Qaba afaan keeti immoo jaalala jaalala hin jedhini. Umurii kee malee sanaa seenati immoo. Ani dubbiima bulchaa kana hin dhaqin faallaa isaan deemin siin jedheera gamme. Bulchaa fi abbaan tola isaa kuni walirraa addan ba'an. Boreger immoo karaa isaa waan mana kootti dhufu waan sitti dhufu ana beeka. Maqaa isaan nayin sitti meen. Dhiis mee harme maqaa isaa maaliiti? Anatu balleesse gaafa luka ishii cabsu sana odoo lubbuu ishii keessaa baasee raadhee. Eenyu keessaa? Sii kan bulchaa cabse. Kanaaf kan kan gaafa haadha Tolasaa wajjin hin deemnu karaatti nu argee nama na cabse immoo yeroo dhiyootti argitu waan an godhu jedhe. Reeffa isaa argitu jedhenni. In dhiisi waa'ee bulchaa kanaan naan diddeetta. Ittan agarsiisa. Reefudha inni kun. Amma immoo eessatti badu? Kana dura gurra koo qabadhee ija koo cufadhee biyyaa badee immoo ni deebi'e immoo garaan koo taa'uu naanas deebi'e amma immoo eessa dhaqu gaa? Ati dubbii isaan dhiiftu. Takka dubbii abbaa Tolasaa deemta. Sababa kan funaanee mana kootti fidu si. Abbaan gammee sababii keetti mana kanarra qe'ee kanarra jiraachuu dadhabee kan biyyaa biyyatti bade beekta. Amma immoo maal ta'u gurbaa? Eessatti badu amma immoo? Ana tafee mini hin jiraattaa qofaa keessii deemu? Bulchaan kun adaada mandara kana bulchaayi. Ofiiyyuu bushuu hin dandeessu. Oliif gad deemtee oduu ishiitiin biddeen nyaattee galti. Odeessee nyaate hojjetee nyaate maal si gashee maqaa nama akkas jettee teessee nyaatiniiti gurbaa. Atu akka amma jirtu kanattiin deemtee ma oduu kanaan nyaachuun kee hin didu mana abbaa Tolasaatti gaafa galte. Qottee nyaattaa mini adeemsa kee kanaan. Mucaa oduudhaan na jalaan qabin ka'i jimuu koo ka'i lafa inni dheengadde sitti agarsiise bishaan naa dhaqii kottume utuu aduun kun hin dhiyin. Tole adaada noo dhaqeen dhufa. Garuu waan an dagachuu hin qabne bulchaa ammasin akkas saaddan kana arguu hin qabu. Si agarsiisa obboleessi kee jedha. Nan agarsiisa chaawole mini maal? Cimaan obboleessi kee ammas sitti agarsiisa. Sitti iyyuu nan agarsiisa bulchaa kana immoo biyyoo ishii nyaachisee dhiyootti. Ilaaltamu. Achii yoo ati immoo eessa dhaqxa? Mee gadi taa'iitii ilaali amma ka'i lafa naa. Maqaa koon buna dhugu ka taane maal hojjetu? Buna maalidha? Amma waa'ee makoo kanaaf namni maa nama waa'ee makoo kanaaf namni maa waan hin taane keessa gala. Maaltu gube maa ta'anii hojiin hojjetan waan biraan haasa'atanii waa'ee makoo namni lafaa fuudhee maa ajandaa godhee gaafa haasa'u maal godhaaf gurbatti isheen mataa bugurii sunis keessa teessee na amatti keessa teessee oi siinillee yeroo dhiyootti iyyuu qoricha kee siin qota waan an si godhu beeka laa dhugaadha sin dhiisu gamme waan an si dhiisu sitti fakkaatanii allayyaan si buusa si. Gaafa namni guddachuu fedhu silaafiyyuu namatu nama matadhaan gaafa namni guddachuu ani immoo nan guddadhaa sa dhugaatii nan guddadhaa sa dhugaatii anoo nan guddadhaa nan guddadhaa guddina koo immoo teessanii argitu ati immoo gadi badda gaafas. Abbaan koo sababa kootti natti fakkaata kan inni manaa ba'ee tutture. Hunda keessan balleesseera dhiifama naa godhaa Tolosa. Sii galuun isaa waan tokkodha. Kana booda wanta ati gochuu qabdu karaa gammeen ba'e irra ba'uma hin qabdu. Ammuma nu aarsitee ammuma abbaanis sitti aaree immaanis sitti aarte kana hundumaa ati immoo deebitee nu gammachiisuu qabda. Barumsa keettis deebitee nagaadhaan nu wajjin jiraachuu qabda. Namni ormaa bakkee waan tokko si hin fayyadu. Kan si wajjin dhiphatu maatii makee. Anis kun obboleessi kee si wajjin dhiphachaa hin jiru. Kanaaf immoo ati immoo waan gaarii godhiiti nu gammachiisi. Gammeen fuudheera jireenya mataa isaa jiraata kana booda. Sin fayyadu siin. Jireenya kee balleessa malee barumsa kee irraa addaan si kuta malee akka ati ganda kana keessatti cabdee aftu si godha malee waan tokko sin fayyadu gammeen. Kanaafi jireenya mataa kee nu wajjin jiraadhu maatii kee wajjin. Numatu si wajjin rakkata yeroo hundumaa. Tolee Tolosaa. Waan kanaan dura sin gaddisiisaa tures nan dhiisa. Barnoota gosa ta'etti fufeen hin baradha kana booddee. Tolasa Oo bulchaa nagaadhanii akkamati jirra maal hojjettu? shumburee kanan gorsaa jira. Ha, Shumburee ani hin argine muka jala dhokattee teessi. Shumburee akkamati? Nagaa. Maal shumburee akkati itti nagaa na gaafattu natti hin tolle giddiima nagaa ittoo goduma sana harkiftee fiddoo maal maalan si godhe maalan sitti balleessan na galateeffachuu qabda malee isa dhugaa akkasittiin nagaa na gaafachuu hin qabdu. Tola sanan dogoggoree. Ati homaa hin balleessine nagaa gaafatte malee maal balleessite? Xiqqoo gorsaan jira waa'ee magammee kana haala isaan ittiin jiran ati beekta waa'ee gammees beekta isuma itti maara barumsa ishee addaan kuttee waan hundumaa kun nu dhiphistee siniin illee itti dabaltee dhiphisaa jirti ati nama gaariidha waan meeqa waliin agarreerra isuma tokko tokko itti hime. Yoo man gorsuu dhiise shumbure dhugaa waaqaati waaqa kun ragaadha yeroo meeqa sin gorsine ani maali shumbure dheengadda laga keessaa kan harkisee si baase ana miti isa dhugaati ani balaan akkas irra hin geenyee fi waa meeqan gochaa ture ani koo geen taphachaa ture gee leencaatiin siif gammee gidduutti geen taphachaa ture isa dhugaati gee leencaati maali. Inni si miidhuudhaaf, si cabsuudhaaf, si nyaachuudhaaf, bineensa ta'e afaan banatee si nyaachuudhaaf waan inni hin godhin jira. Garuu har'a kunoo si goyyoomsee siinuu yeroo kee gubee barumsarraa si kutee siif maatii wal jibbisiisee ofiisaa mataasaa kunoo har'a kan biraa fuudhee wajjin mana keessa deemee fandalala. Malee takka laga bishaanii takka laga qoraanii jedhee kunoo fidee mana kaa'ee wajjin fandalalaam gammeen ofii masaayyuun sobaam gammeen si miti amma siin iyyuu si sobaa turani ofii isaayyuu sobaa ture jechuudhaam karaa biraa amma kunoo gamme maal ammati ati kanaaf iyyuu isa dhugaati shukkuree laa dhiisi laa tolosaan sitti maaya tolosaan nama gaariidha amma gaa laa kuni amma dhadhaa ibidda bu'ee deebisanii hin argan. Ibidda keessatti baqee dhuma. Amma gammeenis isa dhumaa fuudheera. Mana dhaabbateera. Gaa'ela godhateera. Kanaafiyyuu ati dhiisuu qabda. Anama kan si gorsinu amma nuyi Tolosaa wajjin jaalala kee waan qabnuuf Tolosaan obboleessa kee hangafa keeti. Isinii fedhee immoo kan inni katamaadhaa dhufee as isinii wajjin gad deebi'ee jiraatu jaalala keessa waan qabuuf. Utuu dhimma kee ani hin qabu ta'e achuma katamaatti badee jiraata. Hin dhufu isin birayyuu hin dhufu. Kanaafiyyuu Tolosaanis jaalala kee ni dhufe. Erga inni dhufe immoo kunoo waa meeqa sirrate nu waa meeqa jaan arge. Kanaafiyyuu atis sirreeffadhu ilaalcha kee sirreeffadhu. Ishee haa sirreeffattu jedhee itti himeera amma hin danda'e. Yoon sirreeffatu ta'e hojiirra hin oolchitu taanaan ani dhiiseen deema maaltu duukaa na gube naan. Isa dhugaati akkas hin jedhin gaafate nan deema nan deema jettu nu nu warra as keessa jiraataniif yaada. Ani amma yerooti na bira hin jirtu yeroo dhufee sin argine dhugaa natti hin tolu dukkana natti fakkaata. Ati hin jirtu taanaanu kara deemtuun mandara keessaa waanuma isheen karaatti na gooftu natti fakkaatti anaan iyyuu. Kanaaf iyyuu nan deema nan deema jedhu. Shimbura yoo ta'e kunu ittimaa irra gorsaa irra sirreessaa irra isheen iyyuu kunoo waa meeqa argitee kunoo akka gammeen fuudhe argitee akka inni sobaa ture argitee barteen ati immoo nan deema nan deema gaafa jettu namatti hin tolu. Kanaaf iyyuu waan jiru sirreessinee akkaataa itti jiraannu sirreessinee waliin jiraanna malee nan deema nan deema hin jedhin hin bure. Waan inni sitti hime waan inni haasa'e waan waan haasofnu kanarraa maal hubatte? Waan gammeen godhe kun sirriidha taate shumbure. Maaloo sirriidha. Sirriidha. Maaltu sirriidha shumbure? Sirriin jedhe. Tolosa sirrii sirrii miti jechuu kooti. Waatti godhe. Waatti goonaan malee jaallatte akkas hin taatu. Kee manatti gali. Deemi. Nagaa miti si dhukkubaayi. Dhukkubsataa sitti fakkaadhaa? Maal akkas godhattaati? Namoota si caccaalan meeqa jiru? Isayyuu eenyummaan kee beekamu kaleessuma dhuftee immoo maal akkas godhattaati? Maal akka karaa natti cufte? Maal natti eenyuun caalte? Na beektamoo tanaan? Tuni na duraachi maal oduu isaa odeessa kuni? Akkas hin godhatin mee eenyummaa koo hin beektu waan ta'eef callistee dhuma hee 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 hin jedhin eenyu akka hin ta'e hin beektu. Isayyuu nan darbaadha daba dhugaa isa dhugaan sitti himame ani jechuudha. Nan beektu anis hin beekuni namoota si caccaalan namoota gurguddoo namoota jiran bifaan bifaan immoo bifaan bifi isaanii garaa waaqaa caalaa bareeda. Ati garuu isumayyuu Akkaataa ati itti haasoftu naan taane. Turichi karaa koorraa. Darbatami si haa darbatu. Anaan na darbattaa intalaa. Indaa si ishee fokkiftuu kana miti jechuudhaaf namoota si caalaa babbareedan namoota bifa qaban na kabajanii natti haasa'u. Ati garuu eenyummaa koo hin barree maal immoo gaggalagaltee na ilaaltaa jaalala koo si qabee si loona darbattee na bira darbite. Fokkiftuudha. Ish midhaan nyaadhaa waliin nyaatinaati. Adaada. Hooji muukoo dhuftee Kottu mee dhufeera. an dhufa. Adaada naan akkamittiin namni waa'een koo hin beekne karaarra dhaabattee anaan durba meeqan na jaallata ati maan akkasi godhu isuman baqadhee dhufee natti haasee maal namitti ulee baattee deemte addanarra waan ta'e buufatti karaarra dhaabattee akkasiin natti godhachaa oolte. Ture kan margatti gatii ishee. Hiyyeessa bultii dhoowwu dhufuutti buusadhani. Jedhee jedhee utuun gammee irraa dhoowwee taa'u immoo karaa kee dhufee. Moofachittu tokko mormarra buufatee jira. Maa isuma maal? Bulchaa. Isuman jedhiin arme bushaa miti eenyuma ishii kanarratti hin dhiisu. Firan qaba obboleessan qaba jetteeti kan ishiin dhuftee nutti baqatte. Tan agarsiisa. Deebii. Eessa dhaqxa Gammee kottu. Kana lakkisi.